Gaaf qaara Booran dhufe ganna 32 Boorana akkasuma waliin taa'e la'ee baradhe. Dhaga'ee dubbadhe. Waan jabdu ammoo hagasillee hin beeku. Ammoo warra wal haasa'uu danda'a, waan warra naa jettullee hin dhaga'a. Afaan Wallaggaa ka Shawaa hagas hin dhaga'u. Ka Boorana akka dansa dhaga'a. Ka Boorana guddina gammachiisa. Maaliif Boorani waliin deema. Aadaa lafa teenna ta duriiti akkasi. Ta abboota teenna. Afaanii yoo beekte faayidaa guddoo. Afaan maan taatellee afaan hedduu barachuu faayidaa guddoo. Isaan possibility qabdi. Ayyoo fa'a, abbaa fa'a afaan Oromoo beekti. Suni irratti barachuu hin danda'u. Akkasitti gartee callaqa kaayoo qabdi isan.